Assalaamu alaikum. Share gochaa turtan viidiyoo kanarra share naaf godhaa jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Badii tiyyaa kakaleessa walii gad deemaa ture sana argitanii jirtanii ilma namaa waan hin dhiifama gaafadhuuf hin qabu rabbii kiyya tawbadhe rabbii kiyya dhiifama na gaafadha. Garuu immoo isinii uummata musliimaa kana osuman haadhaaf abbaa kiyya caalchisee osuman maatii kiyya caalchisee isin ilaalu dogongora xiqqoo saniif bakkan isin bakkan isin hin eegnetti naaf argamtanii jazaakumullahu kheyran. Ammoo itti aansuudhaan abbaa manaa kiyyaa isin faana hiriiree ana nan gannee okan immoo ati nama akkanaati jedhee nan dhiisnee inni arrallee ta'u jaalala naaf qabu naa ibsaa jira na bukkee jira haa galatoomu. Namoonni tokko tokko maaliif abbaa manaa keetti hin galtu warroonni jettanii na gaafattan yookaan immoo deemi gali warroonni jettan wanta naaf hin guuttamiin tokkotu jira. Wanti sunis jireenya biyya ormaa keessaa galuudhaaf jireenya baqaa keessaa galuudhaaf maallaqatu nama barbaachisa. Ani immoo maallaqa ittiin galu immoo hin qabu. Kanaaf na bukkee dhaabbadhaati abbaa manaa kiyyatti na galcha. Ani isatti galuu barbaada yeroo ammaa kanatti. Kanarra lubbuu tiyya baase ana osoo hin taane ana osoo hin taane nama lubbuu tiyya baase ni hin jira. Garuu haadha mana tootii carraa du'aatiitti abbaan na baase malee haadha manaa nama namaatii miti. Na geggeessa naa tura. Xumurri guyyaa guyyaa irra. Na geggeessa naa tura. Abbaa kanaaf sababaa qabeenyaa sababa maallaqaatii fi miira keessa galtee akka hin taane nu goote. Otoo jannata achiin galtu nuun jettanu. Jannanni karaa booniyyeeti jennaan osoo jala fiinnu kunu dhumarra karaa azaaba nu oofaa jirtanii. Yaa Oromoo karaa azaaba wal hin oofinaati. Mee nama kana gargaara. Nama kana gargaara. Gargaara namni kun wal arguu qabaa warra abbaa manaadha walitti dhiyeessaa jabaadhaati. Oromoo miliyoona 60 miliyoona 50 jettu mee miliyoona 50 dhiisaati. Mee namni miliyoonni tokko yoo osoo gargaare mee hammam naqaa miti. Mee gargaara osoo birrii tokko tokko gargaare jechuun ani miliyoonni tokko. Miliyoona tokko kennuu danda'a. Kanaafuu gargaaraatii uummata kana walitti naannessaa malee karaa azaabaan oofuu jirtanii. Guyyaa lamman kana daabbooni daabbottiin immoo mul'attusi. Yaa jamaa daabboo hedduu agarre daabboon isiin kun naamusa qabdin jedha akka kiyyatti. Kun waan amma nama rifachiisu miti. Daabbottiin waan akka sikkiinaa kana isin qabdu daabboonuma bareedduudha. Intala safuu qabduudha. Kanaanuu sirbamaa jira paantiidhaan jirti. Waan ammanaa waan ammanaa miti kun hin hawwisinaati ajandaan godhatina. Alaa kulli haali. Jaarsi isii immoo ka ajaa'ibaati maashaallah. Na jalaa yaadinii ani ibsii du'a malee wanti hadda nu baasu hin jiru. Jedhaa jira maashaallah. Adaraa namicha kana qaqqaba haa fuudhu wal biraan haa ga'amu. Wal biraan geenya jabaadhaa birii tokko tokkos birii lamas walitti funaanne gargaarree wallaahi mana mubaarak seenee himatee ture rakkina isaa himatee ture namni gargaartan hin jirtanu kishinaatti gootanii. Yaa Oromoo nama kana daraa mee walitti naannessaa walitti naannessaa mee warri qabeenya qabu warri birrii qabu jaartii nama jalaa fudhata kun haala mushkila kabiir. Doolaar mushkila doolaar mushkila. Amansiisee intala kana laa ilaaha illallah. Mandariina fakkaatti jedhaa bar. Antali buskuta fakkaatti mandariina fakkaatti naafa dhiisu nam fuudhaadha hin saalfatu. Malamuuna waallee. An sheeka miti jedhe an sheeka miti duuriyyee jedhe warri maqaa sheekaatiin sheeka jettaniis immoo Maqaa sheekaa dubbattanu dhaabbadhaa kiyyaan an sheeka miti jedhee ibsateera. Waan abbaan himate dhageenya malee jecha jettee nama kan nama bakkee namannu jechuudha. Kan abbaan himateedha. An sheeka miti jedheera akkuma viidiyoo duraa keessatti agartanii. Kanaafuu nama kana iddoo jirtanutti ofirraa eegaa shamarranis immoo ofirraa eegaa warra gara Awurooppaa gara Ameerikaa jiru kana Hedduu si waswaasa bakka yoo riyaa abbaa keessanii ta'es nama guddan jettanu. Miskiinummaa duukaa akkas isin godhaa miskiinummaa baqattu miskiinummaan immoo isin baqataa hin jiruuti. Isa kanaafuu carraan keessanii miskiinuma bira jira mee miskiinatti inumatti sissiqaati. Ustaazni kun miskiina ta'u siimaana qaba. Mee jabaadhaa jara kana waliin geenya gargaaraa gargaaruu qabdu. Hin arrabsinaa intalli immoo. Amantaa si dhiiftee fira si dhiiftee amantaa musliimaatti dhuftee arrafamuu hin qabdu. Beedoon siis immoo dhugaa dubbachuuf waan arrabsiisus miti. Kanaafuu kun akka kiyyatti beedoo baay'ee argeera. Akka kiyyatti kun homaa homaa miti. Homaa nama rifachiisu. Kamiif immoo jennanni shawaa akka azaabatti nu jalaan jijjiiramne irratti hojjedhaa haa gargaarru nama kana deeggaruu qabna. Isiinis immoo na gargaaraa na galchaa abbaa manaa kootiitti galuun qabaa jetteetti amma irra kennatteetti. Ergasii birrii miti anaaf isa kan wal dhabsiisedha turte. Amma ergi beedoon bahe amma garaa muratteetti na fakkaata. Yeroo kanatti amma namni bira dhaabbateeru jaarsa si qofa. Kanaafuu gaa taphni ammallee akkuma itti fufetti jira. Abbaan mo'atu hin beekamne. Abbaa mo'atu walumaan ilaalla. Kanaafuu jabaadhaa waliin gahaan isiniin jedha. Abbaan mo'atu nama fudhate sani gaa. Yoo inni Awurooppaa fudhate isa Awurooppaatti injifate. Yoo Mastar Bayyaan fudhatan egaa isaanumatti injifate jenna inshaallah. Abbuma haqaati injifata egaa. Abbaan daabboo biraa qabu injifannoo isaa xumuree na fakkaata. Akkasanii mee beedoon biraas ni jira jedhaa jira. Allah kaarajina asumaan booniyyee biraan naagaa booniyyeedhaan maali ati waarraa waraabne jawwaalli kee kaameraa hin qabuu moo akkamii ani jira miti ee koomentuma jalatti ol darbii idiitii godhiiti yoo waarraa waraabdee siin jedha shamarran keenya of eeggannoo godhaa isin jenna yeroo baay'ee sheekni isin gorsaa jira nuti isinitti maarra Namni daabboo keessan isin ilaaleef isin hin jaallatu. Namni isin jaallatu daabbooyyuu wallahi isin hin gaafatu dhugaa dubbachuufi. Kanaafuu of kabajaa. Waan akkasii dhiisa. Too jaarsa qabdanus immoo Awurooppaa jira, Ameerikaa jira jettanii miira keessan galinaa gaa. Fulus maafi. Ana bul fagir yaaki. Ashaan kawo fagir laata kawo fagir yaaki. Miskiinummaan sodaatinaa yaaki. Miskiinummaa hin sodaatinaa. Warri miskiinummaa sodaattan immoo Allahumma inni auzu bika min alfaqri jedha. Rabbitti maganfanne yaa keefa miskiinummaadha wanti miira keessa uummata keenya galchaa jiru. Istaafayaanis miskiinummaa rakkina isaatiif malee waggaa meeqa biyya laatti ni kaa'edhatee biyya keessa taa'ee yeroo hunda bo'oonsaa kun hin ulfaata ture. Akkasi yaa Oromoo gargaaraa nama kana wal biraan akka wal biraan keenya irratti hojjechuu qabna amma waan biraa dhiisaan isiniin jedha hedduu galatoomaa ulfadha.